Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan kun sagantaa torbaan darbee irraa isa kutaa lammaffaadha. Torbaan darbee waa'ee abbaa keenyaa gaashlataa waa'ee baay'ee keessa deemnee laalaalaatiin turre sagantaan waan hojii isaanii irraa ka'ee nutti dhirateef kutaa lamatti qopheessuuf murteessine har'a kutaa lammaffaadha. Abbaa baga nagaan deebitanii dhuftan. Galatuma baga nagaa waan waliin nu deebise. Amiin. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa waaqa kadhannee gara sagantaa keenyaatti deemna. Haa kadhannu abbaa. Galanni fulfinni keeti waaqayyo hiree lammaffaa waan nu kenniteef guyyaa har'as waa'ee waldaa keetii waa'ee muuxannoo isaanii irraa yeroo nu kennanii akka wajjin barannu waan nu gargaarteef atulfaadhu yaa waan warroonni dhagaaran akka irraa baratan ati gargaar maqaa gooftaa Kiristoositiin amiin. Amiin. Abbaa torbaan darbee waa'ee barumsa keessanii dubbannee turre mee amma ammoo barumsa keessanillee xumurtanii barsiisaa taatanii hennaa tokko tokko shaaxeenillee xiffinillee nama qabdan hinaaffaa irraan akka ka'e jechuun waan sanniinillee torbaan darbe nu himtanii turtanii hinaaffaa irraan akka akkas gootan mee gara dhaabbilee barsiisummaa irraa ammoo gara dhaabbilee masakkutitti deddeebitanii turtan mee achirraa gaggabaabsinee deemnaa eessaafaa hooggantan eessatti isin beekane eessaa jalqabdan hooggansa attamii jalqabdan akkamii gara hooggansaa dhuftan. Adeemsa keessatti gara hooggansaa dhufuun yaa barnootatu dursaa. Ani waggaa lama elementary Adventist College jalatti operatii ta'uu sana keessa barsiisaa ture. Saniin booda achuma kolleejitti deebi'eeti digirii utuu hin taane dippiloomaan waggaa lama achi baradhee isa yoo fixee jedhu Paaster Gamkaa'el yeroo sana Ameerikaatti baratee deebi'ee diinii kolleejii ta'eera. Barsiisaa baradhaa jennaaniin barsiisaa barachuun hin ta'u yoo ka barattu guutuu baradhu yoo kan baranne ammoo dhiisuu qabda malee hin ta'u akkasitti naan jedhe namni kun maal na jedhaa jedhe komachuullee qajeele garuu akka baradhuuf na himaara jedhee yaada fudhadhee achumaan barnoota itti fuufe. Waggaa lamaa asitti fixee waggaa lamaa deebi'eetti Beirut Middle East College'itti digirii kiyyaa fixeetiin achi as deebi'ee haga deebi'ellee yeroon isaa yeroo chaalenjii ture baay'ee cimaa barri sunniin bara mootummaan jijjiiramni ta'eetiin namoonni sababa jijjiiramaa kanaan waliin bu'iinsi gurguddaan ture keessa achi deebi'ee galee. Gagaleetiin jedhellee akkuma barsiisaatitti itti fuufe. Gara waggaa 4 akkana erga barsiisee booda namni Faantaa Calleeboo jedhamu walumaan barannee galleerraa inni reejistiraara ta'eeti kolleejiitti haayiskuulii yoo san kolleejiin hin cufame. Sagantaan kolleejiin cufame barnoonni maalii fi warri higher education keessa jiran kutaa 10 irraa qabee idigat bahee biratti zamachaa yaa'aniirani. Kana beekuun dirqama walii suufuu ennaa kana isaan yaa'aniitti baruma amma nu galle kana bara 1968 galleenu dhumarratti 1969 irratti hojii jalqabne achuma kolleejitti Faantaan reejistiraara ta'ee jechuun akadaamik hojii akadaamii akka hojjetu akadaamik ta'ee akka hojjetu isaaf hojiin kenname anim barsiisama ta'ee ture. Booda obbo Faantaani Philippines barnootaaf deeme inni deemee jennaan bakka isaa gara reejistiraara kanaan nu fidanii yaa maqaa irraa yeroo sana nuu kennamu nuti sila wanni dhawa akka pirinsipaalitiitti ka hojjennu malee wanni millee mishineerotatu jira warra biratti akka pirinsipaaliti waamamantu jira hojiin kenna hojii akadaamik learning education party kan turee achitti illee waggaa 3 akkana hojjedhe jalqabni suma jecha akka hooggansaatitti. Isa akadaamik tini kana irratti reejistiraara ta'ee hojjedhu booda amma obbo Faantaan hin deebi'ee allee dabaree kiyya ammoo gara Philippines deemee maastersii kiyya achitti hojjedhe. Philippines hin dhattanii achi baratanii haga achi deebitanoo?
Achi deebee biiroma amma dura ture deemini faantaa wal jijjiirre jedhe sana achumatti na deebisani. Achi waggaa tokko walakkaa hojjedhe. Waggaa tokko walakkaa yoo ga'u akka dhufeen middle of school year deebi'ee jala qabee hojjedhe. Waggaa tokko itti fufee hojjedhe. Saniin booda gara Wallagga Adventist Academic'tti principal ta'ee akka deemu waamicha naa godhame. Garasitti gara waggaa 6 akkana hojjedhe. Principal ta'ee Wallagga Adventist Academic'tti hojjedhe. Achi deebitanii EAC dhuftan? Achi deebiit EAC hin dhufne. Achi deebiit Union Adventist headquarter'tti youth departmentii tajaajila wixxaati dargaggoota ta'eeti achi hojjedhe. Wangeela irratti hojjetaa ture. Youth Department Ministry. Okay. Achiin booda gara EAC dhufuun? Saniin booda gara EAC'tti waamame mama. EAC hennaa dhuftan irraa isin beeka. So principaliin keessan maal inni hooggansa kanneen irra hennaa deemtan? Well, hooggansi yaa carraa ani fedhiilee baay'ee wanni qabu principaliin kiyyaa I believe in what is called Adventist education. Barnoonni Adventistii kuni akkuma dura kaasuu yaaleetiin jedhe hojiin isaa objectivii lama ofirraa qaba. Tokko academic excellence. Inni kun ammoo amantaa guddisuun ilmi namaa gara fayyinsaatitti akka dhufu godhu. Kuni jechuun maali? Namoonni nu barsiifnu kunis taate barnoonni kenna hojii ergama cheerchii ka ta'e gara biyya lafaa deema wangeela dhugaa barsiisaa ka jedhu kana fiixaan baasu. Ameen. Achi birannaa qaba. Eessa farraa akka hooggansaatti hojjanittani? Gabaabsaatu. Akka hooggansaatitti kolleejima achuma kolleejitti jala qabe. Achi deebiilee maastersi kiyyaa gafiteen booda achumatti jala qabeetti amma ammoo gara Wallagga Adventist Academic'tti ergame. Yeroo kana maroo education and ministry hand in hand waliin deema. Waan adda hin cinne objectiviin guddaan dullee qabannee deemneen Adventist education for excellence ka jedhu principalii sana qabanneeti isumaan deemaa ture jechuudha. Yeroo tajaajila irra jirtanii hooggansas ta'ee itti aanaa hooggansas ta'ee tajaajila irra hennaa jirtan rakkoon baay'een nama qunnamantu jiran. Rakkoo akkamiin keessa darbaa turtan? Warroonni amma tajaajila irra jiran hooggansa irra jiran akkamiin haa furan? Rakkoon illee gammachuun illee hin jiraata. Tokko namaan walii galu nama hojjettuuf itti kana amantaan yaadaan waliigalaa deemutu sirra jiraata. Huleessi dhibutti illee obsaan danda'utu sirra jiraata. Obsaan dandeettee principaliin yaada argitee naata waan tokko bultu namni tokko waa balleessa jedhanii oduu si dhufaniiti atini rakkoo namicha kanaa maali ka jedhu qorachuu danda'u. Qorattee abirabti akkanuma decision makerii ta'uu duntaane maaltu galee ka jedhu maaltu galee rakkoon kun eessaa maddee ka jedhu hubachuutu irra jiraata. Kanarraa kaka'eetiin jedhe hinnaa baay'ee obsumaan nama waa balleessellee gorsuun hinnaa bira dhufteellee adabbii hinnaa kennamullee hin jira namootatti. Wanti guddaan kana gargaaree jedhee ani yaadu participation namoonni involvii godhu argitee akka hojii isaanii qooda keessa fudhatanii abbaa hojii isaanii ta'anii hojjetan. Barsiisaas haa taatu seektara adda addaatitti namoonni hojii masakkan hojiin itti kennamu jira. Hojii namootatti qoodu namoota itti qoodde kana ammoo tireenii godhu leenjii kennaa fi
akkamitti akka handilii godhan akkatti bulchan barsiisaa deemu kana mari'iin geggeessuu waan akkasii isaan baay'ee namni biraa himuu danda'a. Ani hin dhabne illee I was so successful innaa biyya Wallaggaallee deemee jedhee uddumaaf nu biraa deemtama naan jedhanii xiqqoo haalli poolitikaa biyyaa komplikeetidii ta'ee jennaan amma deebisaa na jijjiira jedhee gaafadhee gara Finfinneetitti akka deebi'u ta'e. Waaqayyo sinaa eebbisu. Dubbiin kunin dubbii baay'ee ijoo namoonni baay'een akka daawwatan abdii qaba. Hojii qoqqoodanii hojjechuun tiimiin hojjechuun baay'ee barbaachisa. Isatti successfully ta'ee jedhaattan. Abbaa addarra teettanii duuba deebitanii hin yaaddan. Yeroo tajaajiltan dogoggorri isitu hojjan maali? Dogoggora sanoo barumsa maalirraa fudhattan? Namoota amma dhagaaniif barumsa maal kennitan? Dogoggorri yaa'u hin dhabamu. Ati yoo harka dachaafattee teetta taate malee namni waa hojii ma dogoggora. Hinnaa tokko yoo waan ati desirable hin taane waan ati itti yaadne principally overall qabu waliin illee yoo wali bu'ee jedhu namatti dheekkamuun hin jira. As such ani waan rakkoo uumu wanta hojjedhee wanna jedhellee wanna jedhu ka yaadadhu hin qabu. Haa ta'u nama waliin hennaa hojjettu yoo ka hojii malee teettu taate malee namni tokko siif hojjetaa gariin ammoo waa sii hojjettu siyaa hojii ofii in principle katti assigned ta'e sana dhiisee raawwateeti qoxxee gara kan kee goraa. Wanta karaa kunniin nama qunnama innaa baay'ee rakkoo guddaa jedhee ka yaadu. Rakkoo guddaa jedhee ka himadhu kolleejiitti haga deebiitiin jedhee challenge guddaatu ture. Isa si himuu danda'a yoo akka leadershipitiitti keessattuu innaa hojii wangeelaa haga youth ministry hojjetaa ture rakkoon tokkollee hagas na qunname ka jedhu hin jiru. Haa ta'u yaa'u bakka hojiin jirutti namoonni wal shakku. Hennaa tokko walgahii gurguddoo godhaa turre. Walgahii kana Gabriel Asaffaa namni jedhamu tokko baay'ee manfasaawii intinii kanatti barsiisa irratti cimaa. Ani illee hin beeku ture inni present time maal jedhama yaa wanni kana keessa ture PTA ka jedhamu sana keessa ture wanni isaallee an baay'ee keessa hin beekuyyuu ture garuu mobilize goonee waliin hojjetaa turre booda lataaniif Gabreen chirchii baxaran jedhaniiti ija keessa nu garagalanii turanii anin yaa based on my learning Oma fi qara churchii amantaa principaliin churchii by law and constitution jiru sana irraa hundaa'eeti. Innillee rakkoo achi keessaa isa baasee wanna jedhu waan maqaatti waamaniin hin argina. Wangeela intinii godhaa tarii waa'ee daayitii kan argite namni maal nyaatuu qabaa mootummaa waaqayyoo irraallee nama dhorkuu danda'a. Yaada jedhu kana yaada kunoo vegetarian ta'uu adventistii kanarratti namoonni baay'een hin jaalatan wanni akkasiisan. Amma aduumani nu barsiisaaru gara kambaataa kana qaanni wayii ka'ee innaanu yaangiri kana mobilaayizii goonu namoonni warra isaaniitiin buna buqqisaa balleessaa jedha wayii jidduun ol kakka'anii turanii wanti sun baay'ee gara keenyatti ceetiin inni nu dhiphisaa ture. Jidduu sanitti anillee waa'ee politikaa Oromoo kanarratti implikeet godhamee jidduu hidhame. San ergaa kolleejitti deebi'ee. Kunneen chaalenjii hennaa san ture jechuudha. Kadhannaan attamii isin tajaajila? Kadhannaan waan kanneen irratti na tajaajileera wanti isin jettan. Adda namoonnis kadhannaa irraa barachuu qaban. Anini wanti guddaan tokko qabu
namaroo walgahii adda addaa koondaktii goonaa badhinatti illee naa gargarii gadi buunee ofiisaa irratti illee wanni goonaa ridilii qaba wanni isaa namoota waliin hojjedhu kana manfasaawii approachii qaba. Qopheeffadhee ka ofii lallabullee qaba yookaan immoo namni taalentii qabu nu keessa kan jirullee assaamentii kennee fi adda devooshinaalii qabaannaa jedhee tonna jedhaa. Kadhannaa godhataati gara hojii kan deemnu. Tariitii saksesii hojii keetiitiif waaqa qabachuun barbaachisaa. Isaan wal qabachuun maaliif yookaan alaamaa kan kee irraa kuftaa objektiivii qabdu sana dhiiftee waan biraa keessa galuu dandeettaa. Kadhannaan jilbiibbi'iin deemuun waaqayyoo na dura'anii nama na gargaara jechuun baay'ee barbaachisaa. Kana piraaktisii goona bakka hojii keessa ture marattu. Kunini gargaarsa. Kabraa yaa'u hojii waaqayyoo kun akka guddatu hinaafaa guddaa qabaanne. Kolleejii keessa yeroo tokko uduma naa ministirii yuuzii kana yuuneen irratti hojjedhu observeeshinii guddaa tokko qaba ture garaagarummaa fildoota mishiin fildoota keessatti hojjetamu. Laalee jennaan keessattuu fildiin keenya ka gara Arsii jiru kunini gatamee jira hojiin isaa baay'ee gadi aansa akka gadi aanaatitti wanna jedhameetinini Tigraay dhaqee Gondar dhaqee bakka adda addaa dhaqee viziitii godhaa ture ilaalaa ture. Fildii istaataa kennanii fi warri suniin hojjetaa ufiif uf gargaaran balleessanii midhaasanii hojjetanii ganda keenya kana yoo dhufee jedhu wangeelallee wallaalota godhaniidhanii isaan irraa asiraatuma qabaa koottaafa jedhanii damoosa kanfalanii fiifa deebisanii erguu pasaramaa dufaa pasartigidoo fa'aa iyyuu kanniin obzervii godhaa ture. Iddoo tokko maal godhee ani achi taa'aa tureetiin yuuneenii kana kaartaa hojjedhee Sumaalee deebisee Baaleen Arsii Gujii Boorana kana gargaaru kana wanda godhee lafa keessa sochiin hin jirre kaartaa hojjedhee kun yaa'u as naannoo Shashamannee Nageellee hojiin hin jira. Achiin duuba ka jiru Baalee gatameera Arsii keessallee hin jiranii rakkoo akkanaa kanatu ture. Kana kaartaa kaasee fildii gaafachuu isin barbaachisaa. Hojii wangeelaa akkana baha Itoophiyaatitti hojjetamaa hin jiru. Hojii kana yoo fildiin kun indipendentii ka'ee kaawwan jalaa ba'ee hojiin illee qoqqoodamee hojjetamuu qabaa. Fildiin kun illee ba'uu qabaa kan jedhu chaalenjiin guddaan qunname isa. Isarratti lola guddatu agadhuma. Hojii kiyya irratti xiqqoo karama warra yuuneenii kana jibbansa guddaa godhadhee ture. Yaa wanti suni baay'ee wannoo ture garuu galata waaqaa booda moo'ichaan dhumateera. Hirmaannaa namoonni baay'ee irratti hirmaataniin booda irratti akka gaariitti dhumatee adda fiildiin Arsii fiildii guddaa Itoophiyaa keessaa tokkocha ta'eera. Kanaaf maqaa waaqayyoo haa ulfaatu dadhabbiin keessan lafa hin banne dadhabbiin keessan bu'aa guddaa mul'iseera yennaa san itti dadhabdaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Kan biraa immoo abbaa kan isin gaafadhu amma biyya Ameerikaa jirtan. Mee yeroo gara Ameerikaa dhuftaniitiin jettan simannaan namootaa maal fakkaata? Attamitti isin simatan kabajjaan namoonni isin mul'isan maal fakkaata? Inni kun ammoo maal agarsiisa? Gammachuu namoonni kun ittiin na simatan akkana jedhee himee hin danda'u baay'ee namatti ulfaata. Anin bara kana yennaa dhufu ijoolleen Asteer mucattiin tiyya as jirtii akkuma tasaa mucaa obboleessa kiyya tokko hin eebbifama. Eebba sana maaliif sallee keessa mattanii jedhanii yaadaan akka an dhufu maatiin himaa barbaada akka as jiru. Anini tasuma waa gugguutaniiti paaspoortii makiyya lakkoofsaa fi bara inni ekspaarii ta'u dhala na gaafataniiti informeeshinii kenneefi
booda tikeetiin sii dhufeera jedhanii no imbaasii akka sii dhufta seentu arreenjii sii ta'eera jedhanii naan viizaa naa kennanii tanaan durallee muuxannoo waan qabuuf nan dinne hin dhufee yoo dhufee jedhullee an kana hin yaannellee mata sammuu kiyya keessa illee jiru maaliif duri innaa hojiirra ture active namoonni yaw nama hojiirraa dhufe tokko appreciation illee qabaatanii fi hiriyummaan illee wanna jedhanii anini innaa sanillee simannaa gaariitu naa ta'aa ture akka ammaa ammoo ta'ee hin beeku isa ammaa kana anini yaw hojii wangeelaa biraa garritti haafnu hin jiru wangeelaa ima hojjetaa namoota waliin akkuma taraa yookiin lee activitiitti waliin hojjetaa kanaan duuba simannaa namarraa waan akka illee expect illee goone akkana sin ta'a jedhee yaanne anillee hin beekne waan akka miracle jechuu danda'ama. Dinqii akkamiitiitu hojjetame ka jedhu maal alfadhe gaafa eerpoortiitti akkas guutee namni gosa maroo keessaa walitti qabamee na simate kun waan guddaa namoota kana eebbisu malee wanti jedhee danda'u illee hin jiru waan ani hin beekne waan ani kanaan durallee hojii yookiin akkana namoota afoo mudhadheera jedhee hin yaadne historikaalii namoonni kun yaadatanii namni kun durillee akkanaa dadhabee jira hojii waaqaatiif jedhaniiti yaada kanaan ka dhufan natti fakkaatee argameera jedhameerallee kun dinqiidhuma waan anillee yaadadhee miti namoota eebbiseeraan waan hin yaadanne waan hin qabanne isin yaa kennu ulfaadhaa jedheera. Maaliifi guddaadhaa malee jijjiiraa baay'ifadhaa waan isin haa eebbisu. Kuni naaf narra dhayaa waan isin godhaa artan beektu ani jaartitti waggaa 7 haga taanee maa'eessa ani amma waggaa 7 booda anis abbaa manaa ta'ee danda'a isinis deemtee fagoo jirti gara biraa midhachuudhaan wayyaallee haga jedhutti gahee ture. Nama utuu jiru namni appreciationii baay'ee hin ibsu yoo du'ee jedhee bal'uudha bakkasii ture namaan jedhani. Kolleejjii Adventistii illee waan akkanaa kana innaa wayii giraajuweeshinii irratti ammuma beekamtii sii kennina jedhanii wanna jedhanii turanii waan sankaa deebisanii gaabbanii kaan hin beeku didduun dubbiin cadhifamteerti malee badhaasa wayii qabdanaan jedhaniiran. Alliyoo sanillee badhaasa jireenya kee keessatti an hagana gaa waan akkana qaba jedhee gadheen beeku hojii irratti illee ani hojii waamicha waaqaati jedha. Yeroo tokko namni xubbuloowwan natti dhiyaatanii yuuniin yennaa amma hojjedhaa jirus jedhamsanii kolleejjii itti na waamanii jennaan akkana jettee asii hin deemini gara yuuniin kanatti illee si barbaannaa kolleejjii sanii hin dhaqinnaan jedhan. Anattamitti kolleejjii Adventistii hin dhaqinnaan jettaa jedhanii nama saniini. Lafa itti illee guddadhee kolleejjiin na guddise kana indoo contributionin kiyya hin hanqataa amma yoo carraa argadheetiin jedhe achi dhaqee hojjechuma qabaa jedhee dideetuma dhaqee gurguddoo afoona baheetu jira garuu ka an dhabe caalaa ka an argadhe waan dinqiiti waaqayyoo harka kiyyallee eebbisee kolleejjiin sun fiichariin isaa jijjiiramee akadaamikalii piroogiraamii beekamtii qabu gurguddoo akka hojjetamu taasiseera. Ammallee waan qabatamaa mul'atu tokko warra na boodaan dhufaniif dabarseeraan ligasiin hin jira. Isaan ammoo wanta isaan irraa eegamu dabaree ofii hojjechuu qabanii jechuudha. Leegasii guddaa keettanittanii dhalootaa fi dhagaan isin keettan guddaa namoonni achumarraan ijaaraa deeman. Abbaa gara dhumaatti dhufna. Osoo adda joornii keessan yoo taane adeemsa keessan ka jalqabdaniiti maal inni wanti bifa addaatiin hojjettan? Isaan waliin qabdanii kana deebistan. Diriimiin keessan ka hin dhumanne ka qabdan maal inni? Kanneen lamaan goone sagantaa kennaafin. Diriimiin
qabu isaa yoo jala qabeetiin jedhe hojiin guddachuu qabaa ka jedhu amantaa irratti qaba. Hojiin kennaa akka fiildiititti illee akka yuuniyeeniititti illee instituushinii wal qabatee jechuudha. Kolleejiin cheerchii tokkoo jechuun an instrument for growth and development. Haga ga'uuf malee sadarkaa yuunivarsiitiitti guddatee kolleejiin kunini allee arguu fedha ture ammallee yaadni hin kufne ittuma deemamaara. Achi gaa jedheeti liidarshippii keessa utuu hennaa sun jiraate anillee roolii qabaadhee jedhee hima yaada. Ammallee duubatti hin deebinu. Nu sappoortii goona argitee akka nama tokkootitti waan ofii dandeenyuuni. Kana maal inni instrumentii kana yoo jennu wanti kanaan dura raawwatame salphaa miti. Wallaggaa namoonni isaanii kolleejjii kanatti baratanii teolojiin akka alama qafiititti Seventh Day Adventist instituutioniititti beekamtii teolojiin argatee jedhee bara nu achitti hojjetaa ture sana keessaa. Inni amma dargaggoonni baay'een ka Wallaggaa ka gamanaallee namni hedduu barataniiti. Yuuneenii lammataa uumameera. Yuuneenii lammataa kunini an akka kiyyatti kolleejiin ga'a miti gama sanitti illee jiraachuu qabaa ka jedhu. Keessattuu naannoo teoloojii kana keessatti illee akaadaamikatti ijoolleen kenna xiqqoosii albaata kafaltii dadhabuu danda'anii namni baay'een nama kaffaluuf hin qabu jedha. Ammaa tana namni baay'een diyaasporaa illee qaba. Warra jirtan kun namoota baay'ee akka gargaartan hin beeka. Gargaarsa illee dhaban hin jedhu akka yaadameetti enroolimentiin hin jiru. Gadi xiqqaataa jira. Kana yaa cheerchiin kennaa akka guddatu Kiristoos deebi'ee dhufuun ammoo objectivii kenna. Then all will be restored to his image and the likeness. Garasitti akka namni maroo guddatu yaada kiyya. Ammallee ka jedhu maali? Ga'umsa sanii fi Adventist Education for Excellence ka jedhu kana namni dagatuu hin qabu. Wangeelallee ennaa hojjennu namootatu itti leenji'aa kolleejiin baay'ee barbaachisaa. Namoonni leenji'an kunini ga'umsaan hojii masakkuutu irra jiraata. Liidarshippii yoo namni barnoota qabaate malee liidarshippiitti bobbaasuu hin dandeettu. Wanti hanqatu an argullee ka godhamullee qabu ammallee liidarshippii tireenii godhu. Pirinsipilii maaneejimentii keessatti namni tokko yoo saksesarii isaa leenjisee hulee akka qabatu hin goone hojiin hojjanne jechuun hin danda'amaa jedha. Yaa abbaa gara dhumaa dhufaadha. Namoonni maal inni akkasii yaadatan feetan? Well, ani yoo jaalatan illee yoo na jibban illee namoota akkana na yaadatan jechuun naaf hin ulfaata. Haa ta'u malee yaa wanta baay'ee akka an fedhutti namoonni kata'aniif kanaa godhani. Wanti amma isin asitti na argisiiftan kun warri keenya ka as jiru Minisootaatti illee asitti illee keessattuu naannoo cheerchiin keenya itti lafa qabatee jiru kanneenitti jaalala walii qabaachuu wal hirkisuu akka maabara tokkootitti akka warra gareetti galii qabu jechuun objektiiviin keenya lafti nuti xiyyeeffannee jennu mootummaa Waaqayyooti. Hojii ergamoota irratti Hafuurri Qulqulluun Phexros fa'aa oduun dhufiniin dura bartoonni Kiristoosii tokkummaan turanii jedha. Tokkummaa isa yoo qabaannee jenne Kiristoos illee dafee dhufaa nu martinuu mootummaa isaa galla. Ameen. Waan biyya lafaa kana waliin galuun nama dadhabsiisa. Namoonni tokkummaan isin haa qaabatanii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya. An maaliin qaabatte onaan jettan ejersa isaan dhaabaniif. Ejersa san dhaxxanii laaltanii adda. Ima laala ijoollee iyyuu achi qaba. Akaakayyoota achi barsiifataa irraa hennaa warra.
Ejersa sampe. Maa godha ciranii balleessamoo hulee ma jira jedhama. Ejersa sampe namni baala isaa kana tokko bisin soqa. Hin eeggatani. Ani ejersaan isaan yaadadhaa tokkummaan na yaadadhaa jedhanii kabajamtoota daawwattoota keenya hagammaan tanaan waan nu wajjin turtaniif Waaqayyo sinaa eebbisu. Kadhannaa dhumaa nu godhadhaa. Haa ta'u hin kadhannaa. Waaqayyo abbaa keenya waaqa araaraa waaqa jaalalaa. Inni ammaa tana yaa Waaqayyo ati karoorsiteef yaadate yaa Waaqayyo sammuu keenya bulchitee walii qooduuf asitti walitti qabamne yaa Waaqayyo hennaa kana haasofnuuf dubbannu wanti miidhameellee hanqatillee yoo jiraateetiin jedhe hanqinnaaf balleessaa kenna nuurii sun tole jaalala yaa Waaqayyo ati waaqa araaraa waaqa jaalalaati ani yoo bokkaa dhoorgeellee yoo awwaannifnillee dhufeetiin jedhe yoo dhibeen adda addaallee hammaateetiin jedhe saba kiyya ka maqaa kiyyaa waamamu yoo deebee agii baafatee na kadhate hin fayyisa jetteertaa fayyisa san yaa Waaqayyo hennaa ammaa tana bii lafaa baay'ee guddiftee barbaaddi yaa Waaqayyo nullee hin barbaanna yaa Waaqayyo fayyinsa akkasii san humna araaraa san nuttillee bulchitee nullee gooteetiin yaa Waaqayyo isuma silaa fannoo kan keetiin yaa Waaqayyo gara kan kee ilaallee akka fayyuu dandeenyu araara ardii tanaaf waaqa wooteetiin yaa Waaqayyo waliin nu fidde sanne ammallee yaa Waaqayyo si qabannee si abdannee abdii keetiin bara baraan jiraachuu akka dandeenyu fuula kan kee dura hennaa deddeebinu yaa Waaqayyo hanqina dhiifnee gara mootummaa kan keetiitti ol hirkannee hafuura hennaa ammaa dammaqiinsaaf nuu ta'u nuu kennitee gooftaa ati yaa Waaqayyo bokkaa isa duraallee ka boodaallee akka guutuu nuu kenniteetiin inni mootummaa kan keetiitti hundumti kennaa keessattuu dargaggoota kanaaf si kadhadhaa sa'aatii kana yaa Waaqayyo na waliin turaniiranii ati yaa Waaqayyo waan isaan hojjechuu malan waan isaan faana jiran kana isaanii guuttee yaa Waaqayyo hojii kan kee qabiyya lafaa kana raawwatanii hundumti kennaa mootummaa Waaqaa galuu akka dandeenyu nu gargaaruun tola jaalala kee haa ta'u. Amma yaa Waaqayyo innaa nu gallu ati mana manatti faana gali mana kanallee ati yaa Waaqayyo si kadhannaa mana kana keessa nu waan jiru hin beeknu innaa ammaa tana lolatu jira waraanatu jira ati yaa Waaqayyo humna qabdaa kana yaa Waaqayyo balleessitee cabsitee araaraaf jaalalaan mana kana keessa akka seentu mana manu keessa kadhataatu kana akka seentu si kaafannaa ati yaa Waaqayyo as keessa seene yaa Waaqayyo akkuma Kana'aaniin saba kee qabattee seente ati humna qabdaa seentee seexanni as keessa jiru kun akka katamaan Yerikoo jidde jigee ati yaa Waaqayyo mana kanaaf araaraaf akka fiddu si kadhannaa ati yaa Waaqayyo nu biratti argame cubbuu balleessaa kenna nuu dhiisi faanateen ati nagaa nuu godhi jireenya keenya gara kan keetitti nu deebisi kan hundumaa si kadhanna maqaa Yesuus jedhee nu dhagahi amiin. Thank you Abbaa hedduu ulfaadhaa yeroo isinirraa fudhannellee dhiifama guddaa.